Waa lama wallaaluun hin barbaachisu. Wanni lamaan amantii fi wallaaluun hin barbaachisu. Dhageessanii, maalummaa ifiillee wallaaluun hin barbaachisu. Namni maalummaa isaa yoo wallaale, maalummaa isaa wallaallaan gabrummaa abad jala kufaadha. Amantii isaa wallaallaan gaalaa loonii re'eedhaa irra jira. Akka jee Rabbiin warra amantiin beeyni, amantii dantaan qabne, amantii laanfifatu, namuma homotee nama if dura laaluu malee amantii if dura kan hin laalle akka je'een, innahum kal an'aami je. Warri amantii dantaan qabne gaalumaa loonii re'eedhaa je. Ammaas Rabbiin idiraaba fidee irraa gara galee bal hum adallu je. Amma nuti maal nyaanna, maal dhuynu maa jecha amantii laaffifatuu hin qabnu. Biyya tana fakkaanne jettanii amantii laaffifatuu hin qabdan. Akka kaanittuu isin alaa khaxarin aziim, sodaa gurguddaarra jirtan. Binisbati awlaadi, ilmaan keeysan yoo laalan, amma warra arma hojii teenyu kanarraa warra ilmaan isaa amantiin beeyne, afaan dhalateefillee hin beeyne kanaa jira. Namni afaan isaa wallaallaan saba isaa tuffate jechuudha. Namni amantii isaa wallaallaan kalaas. Kololoo Sheekh Amiin laal, dhageessanii, kololoo sun ta'e jechuudha. Dhageessanii, yaabbaleeysoo akka jeja waraabeessi dhaloota bakka gargar dhaynu dhaabne aja afaaniitii akkatti hojii yaanus wallaallee jeejaan maal tahuu qabne jechuudha. Namni ejjennoo qabaatuudha qabna. Amantii dhalannee fi maqaa baafanneef tana bakkaan ge'uu qabna. Maaliif yoo jettan, amantiin if goggodhuun taatu. Akkatti Rabbal Aalamiinarraa Nabi Muhammadi dhuftee, Nabi Muhammadirraa nutti dhufte, akkasii yoo gaggeessan malee takkaahuu warra jannataa ka dalagaan isaa tolte, takkaahuu warra ibiddaa ka dalagaan isaa ammaatte, takkaahuu warra idduu tana gaara tokkorra, jogola tokkorra taa'ee amantii fi hamtuu walin laaqee warra jannataan taane, warra ibiddaan taane, boodammoo warruma jannataatiin booda aana. Tanaafuu maaliin jechuu fedheeti? Dhuguma walii himuu gaarii. Dubbii jalaa gubbaa muranii walii himuu gaarii. Akkuma walii nuu galtutti walii himuu gaarii. Ilmi takka namaa himanii yoo fahamuu baatan namuma waa himu kanaa itti dilaawa jedhan. Suniifuu maaliin jechuu fedha laala? Amantiin waan laaffifataniimi. Amantii tanaanii umriin barakaa namaa taati. Amantii tanaanii rizqiin namaa bal'atti. Amantii tanaanii ilmaan keetillee sin laallata. Ilmaan haadha abbaan sagadan. Akka reefu Sheekha Amiin je'e, yoo ija takkaan sujuudellee gaduma godhata, akka abbaa ishaaraanuma godha. Tan ammoo haadha abbaan saaqatanii horiyaniis saaqateetuma horiya. Tanaafuu amma namni waa barsiisu ilmoo haala hamaa warra baratu kana haala hamaa agarsiisuu hin qabu. Qaama isaa saaqqatee qaraasisuu hin qabu. Kalaama hamaa dubbatuu hin qabu. Waanuma inni dubbatuun ijoolleen tun guddatti. Waanuma haadha abbaan dalaganiin ilmoon guddatti. Milkii Booruu, gaaddisa duniyaa fi akhiraa.